Rifeensa ciccitu rifeensa buqqa'u lakkuu ta'u filaa isin argatu kan dheeran achiin sochoon yabbatee achuma taa'u kan lacharraan deemu kan laafne filaa gadi hin keessifne walumaa galatti rifeensa fayyaa hin qabnee fi kan fayyaa argachiisu waan kanan isin jechuuf deema hanga dhumaa na wajjin turaa. Video kana guutuu isaa jalqabarraa kaasee hanga dhumaa video hojjedhee YouTube irra jira namni dhaqee ilaalee hin jiru deemaa ilaalaan isin jira asumaan ofii kiyya osoo fayyadamuuf jedhu video kana maree so haadhima kan argaa jirtan kanaanii gibaatii qopheessee jiru dhimmi guutti jiraarra qara qopheeffadhee kaayeru har'a dhimmi guutti deemaa jira jechuudha. Haala kanaan dhimbii bee guutee jennaan qodaa qopheessee irratti buusuuf deema. Isa kanatti durallee gibaatii as keessa ture kan dhimmi badhee jiru asitti buusuuf hin jira. Zayitii baay'ee yabbaa bareedaa qulqulluu waan mana keessa jiru hojjettanii riyaala 200 baasuun baay'ee faayidaalee hin qabu. Zayitii kana fayyadamtanii gibaatii rifeensa keessan jaalatu kamiyyuu fayyadamtan rifeensa keessan yeroo gabaabaa keessatti torbaan 15 keessa jijjiirama fida jechuudha. Kana waan ta'eef haala kanaan gibaatii mana keessan keessatti fayyadamaan isin hin jedha. Dhimbii butti jira ammas dhimbii bu'uun xumurree zayitii baay'ee bareedduudha. Zayitii urgooftuudha. Foolii takkas hin qabu dibattanii abbaa feetan bira rafuu dandeessu dibattanii hojii keessan akka gaarii hojjechuu dandeessanii rakkoo takkas hin qabu isin hin jedha. Baay'ee urgooftuudha. Foolii tokkos hin qabu yeroo baay'ee rifeensa keenya wanti nuti tajaajiluu dhabnuuf yookiin ammoo kunuunsa nu dhorku mana namaa keessa jirra. Foolii kennaa waan akkas sodaa akkasii qabdan kun sodaa waan isin godhu tokko illee hin qabu baay'ee urgaa'aa baay'ee bareedaadha. Ani kiyya baay'ee jaalladhee injiraan isin hin jira yeroo dheeraaf waggaaf wayi fayyadamee jira alhamdulillah jijjiiramas argee jira. Haala kanaan dhimbiifnee garasitti illee buusnee kun ammoo kan amma sa'aatii ammaa kana fayyadamuuf jedhu hangi kun nagaa hajaan jedhuun isa kana qopheessee kan ittiin dibatan kan biraas hin jira kan isheen irraa bitamu birrii 3 birrii 2 an ammoo isa kana na wayya lachuyyuun akka fedhee itti fayyadamuu hin danda'a garuu isa irraa hafe ammoo asitti buusuu deemaa jira. Haala kana asii buufnee kun ilaala zayitii akka maal fakkaatu bareeda maashaallah tabarakallah. Yeroo hundumaa zayitii kana dibattee rifeensa kee miicattee gibaatii rifeensa kan kee jaalatutti dibannaan rifeensa kan kee fayyaa argataa wala furfurii wala hoxxoo wala wanta takka wanti ati irraa shakkitullee wanti si rakkisullee hin jiru gaafa sii jalqabderra rakkoo lafaa keetta jechuudha. Haala kanaan roozmariin gubbaarra deebee roozmarii kana itti dabaluuf deemaa jira. Isa keessaa dhimbiifee achumarratti ammas itti dabalee zayitii itti guutuuf deemaa jechuudha. Gaafa zayitii itti guutuuf deemusan isa jala hafisanii haxumaadhaan yookiin maankaadhaan kakaasee walitti makaa jechuudha. Walaa simatu walaa fudhatu achi booda hidhamee bakka dukkanaa kaayama jechuudha. Zayitii kana dheengadda hojjedhee ture viidiyoo san namni ilaalee hin jiru YouTube irra jira deemaa ilaalaa ibsachuu Queen kan jedhu irra. Haala kanaan isa kana siddachaasaa jirra jechuudha bakka tokko zayitiitti guunnee kaa'uuf. Warri jala qabatanii illee qabatanii jiranii sallee maankaadhaan baasnaa jechuudha. Haala kanaan keessaa baasuuf jirra. Jala qabatee jira wantoonni daakamaan jala qabatan gaafa zayitiin gubbaarra deebi'u isaan jala taa'u waan ta'eef waan akkana qaruuraa akkana kanneen baay'ee isin fayyada waan ta'eef hin gatiin haadhiqaatii
dhiqaa afaan isaa banaadhiis akka fooliin keessatti kaa'amee hin jenne yeroo baay'ee waa akkana kan wantoota waa akka chiisii fa'aan bitamu kanneen qadaadina miicanii hojjetan banaa afaan isaa kurree isaatiif isa gargar kaa'a. Oggus booda deebitanii itti fayyadamuudhaaf isin gargaara waan ta'eef. So bifa kanaan kana fakkaata inni duratti dhimbifame keessaa bahee akkanatti kun kan dhimbifame kun ammoo kan keessaa dhimbifne jechuudha. Kun ammoo isaa amma fayyadamu isaati amma kana fayyadamu jedhu jechuudhaan haala kana amma ukkaamsinee yookiin hiinee kaayuuf hin deemna. Isa kanallee as keessatti hidhaa ture durasii. Hiinee kenna jechuudha. Immoo firiijii keessa malee alaan kaa'inaa. Achiin kaanii lakkaaluma kanaan ukkaamsinee kenna kun dukkana barbaada. Feestaala akkana shaffaaf kana sun taane feestaala biraatiin kenna jechuudha. Haala kanaan isa hiina jechuudha. Egasii kana fakkaata haala kanaan lameen isaa nuu hiinee kennee kaan katti qopheessineerra firiijii kenna jechuudha. Kun ammoo ka dibatamu. Bye bye.